Laxxafamtee. Si galee? Yaa እኔ wallahi na ajaa'iba baranchi. Bakka gizee isaa harkan dabbaan siin bareeda jedhanimi story jara laal. Na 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 jedhan quban qabu warra story jaraanni. Useriin diqqoo na laalaa jedhaniiti bar. Wallahi quba of hin rakkisina. Waan hin post godheyyuu hin laalunni. Waggaa tokkotti like tuqasan mention itti godheyyuu. Waggaa tokko ture. By the way እንደዚህ የሆነ እንደዚህ አይነት ነገር ስር ሄዶ የሚከታተል ሰው አይደለም እሱ። እንደዚህ ቪዲዮ ስር ሄዶ ምናምን ተከታተለ ምናምን dalagaa ደቤው I am busy። የተማረ ሰው እኮ busy ነው። በትርፍ time ሲኖረው ነው እዚህ ላይ መጥቶ የሚዝናናው። ስንገሌ በጣም ብዙ የሚዘበጡ ልጆች አሉ፣ ግን ብዘብጣቸው ደስ ይለኛል ደግሞ። Akkana jedhudha live irra taa'anii amma duraa fi bar kun. እንዴት ነው ማይሆንልኝ? እሱን ሳይ አይመጣልኝም ከንፈሬን እንዲህ ማድረግ ስኔ ዱፋ ወኔ አከና ኦሮሞ ወላሂ በቃ እጀፈፈኒሰኒ እኔ ነኝ የማውቀው፣ ሲንከሌሰስ እኔ ነኝ የማውቀው። በላሲ አቤ ጀዝባ እንደሱ አይነት ሎላ አሁን እዚህ ቲክታክ ላይ ይገኛል። ስማርት የስራ ባህሪ ሲሉት ያውቃል፣ ይረዳል፣ ሁሉም ነገር ይረዳል። ተረጂ warri moodeetara qabdanus na jala maaliif teessan? Yoo moodeetara keessan hin barbaanne naa kannaati deemaa narraa moodeetara keessan hin laalin ijaan nama na arrabsu teessanii moo ergama qabasanii wajjin warra moodeetaraa wajjin wallaa ሀ በጣም ሁሉም የገባው ወላሂ እሺ አይልም እንጂ ቢያገባኝ ራሱን ደስ ይለኝ ነበር። Kana qinqinaami dadhabni ofirraa wallaan dadhabe ofirraa tap tap godhame. እስቲ yaa viidiyoon isaan gadhiise ilaaltanii baalla laalala ሰሞኑ kana live seenaan jiru viraliin koo kufee jira. ዛሬ አንበሳ የሚሞላልኝ nama አንበሳ kiyyanaa guutotu naa dhufe. እኔ ያለው it is okay, it is okay እኔ ያለው ከነ ጀዝባሙ okay እየያዘኝ ነው። ግን ቆይ አሁን ቆይ ሞቅ ልበልና ትንሽ እናወራለን። Hiyyeessi akka kiyyaatu na waamuu dhiiseedhatti tola Oromoo. Dhugaa rabbiin sinin jedhaan. እኔ አሁን game አልጫወትም፣ ይቅርታ አድርጉልኝና። የኔ አባት የኔ እውነት ani jaalladhee sin jaallanneen dhugaadha bar jaalladhee sin jaallanneen dhugaadha። እንዲደነገጥኩኝ ፍቅር እንዲደነገጥኩኝ ፍቅር መስለኝ። በነገራችን ላይ warri as jala useriin jirtan dhaamsa takkan sinii dhaama. Waa'ee lolaa hiyyaan fatiyaan aartii fatiyaan akkas gizeen inni keessaanis si dubbisa siin jedhu akka inni bar sin dubbisne waan hin beekuuf atuma dubbisteeyyuu waan fidduun qabdu si galee kanaafuu jennaan wii boohuu bar warri kaan qaldiin boo'e kan qaldiinuma kana boohuu jedhanii dhiyoo kana ta'anii. የምር ዛሬ lubbuun kiyya ni bareedda naan jettee akkasitti natti qollaamaa jira. Ara guys, sila nama jabaa wayitu akkas naan jedhe laal, akkas naan jette hiriyaan koo. Waluma dubbisaa dhaqnee atuma haasaa keessa bilbilaanii akkana jedheen, eessa jirtaan jedheen, mana jirtaa jennaan, xiqqoo dura manan ture, amma baheeraa naan jette. Ni qamaataa jennaan, hin beeku jette. አልታወቀም naan jette. Achiin eenyutu mana jiraan jedheen. Eenyu wajjin jirtaan jedheen. Nafatu naan jette, ee jennaan iyyee. Wallahi koflaa kan fatuu naan jette, ee jennaan iyyee. Namni tokko tokko naan jette, anumaan barra waan isan galchine keessa maaliif kana naan jette, nan du'e. Oromoo, atuu shaaworii fudhadhee kun golbu, atuun golbu. Naan jette, atu jette, ee jennaan, namni tokko tokko maaliif garuu maaltu isa dhibeennaa waan privacy namaa gaafata naan jette. Wayne, naan jeestee mataa keessa na tunkati jedheen. Manatti jabaatu akkas naan jedhe beektu. Okay. ከዛ maaltu si galchee jechuudha jennaan, ee maaltu si galchee, privateiidha. Privacy nama akkamitti, privacy koo akkamitti sitti na galchaa bariin jedheen. ከዛ garuu jaartii miti, obboleettii miti, maarree miti jedhee mana keessan galaana amma of qabe. Namni tokko tokko jette, ee jennaan, waan isan galchine jireenyuma namaa bakka waan isan naqne nama waan of keessatti fatu maaltu si dhibeettee kaateeyyi, ergaa kana maaliif na kassattafaadhaa mataa na tumte. ወይኔ እማዬ፣ እንኳንም ወለድሽኝ። ወላሂ baguma na deette alawiyyaa abbaa macca abbaa joobir jedhamte haati koo. الله يرحمك يا أمي، الله يديك الجنة، الله يديك جنة الفردوس الأعلى. Yaa ilmoo keellee rabbi qajeelchee muuziqaa keessaa haa baasu. Rabbi heerumsiisee ilmoo dhaltee tujjaara taatee siif haa jiraattu intalli kee. Namoonni duriyyummaadhaan maal qofan gamsiisee, wanni qofan gamsiisee, bakka muuziqaa dhaggeeffachuu kana zinaa hojjechuutti hin qabu. Dhiirri akkuma argitan mana koo namni dhufu hin jiru, dubartiin hidhame amma dubartii dhuma arguu jibbaa jiraan. Hee alama ashqaabaat arguun dadhabaaraan dhugaa rabbi. No? Wallah በቃ yaa rabbi kiyya, yaa rabbi siin kadhadhe. Waa wayi ቆይ። እና how ሰው ከሰው ጋር ሲኖር ብዙ ነገር ይማራል። የተማረ ላይ የተማረ ነገር ይማራል። ከመሀይም ላይ መሀይምነት ይማራል። Si galee ከአዋቂ አዋቂ ይማራል። በቃ wanni isin hin baratiin hin jiru addunyaa kanarraa ilma namaarraa waa hedduu barattan. Wallahi waa hedduu barattan. Waa'ee fiqiriis yoo rakkasnanii dhaggeeffattan kaayeree ነገር ነው jettan.